Yeroo dur abbaan Oromoo ilma ofiitiin akkas jedhee eebbisa. Ni eebbifamtaa eebba fedhi. Si eebbisaa aamiin jedhi. Egaa ilma kiyya ta'ii gaachana biyyaa, utubaa misoomaa, amala mishoomaa, utubaa sibiilaa, daandii hadiidaa, jabaa akka leencaa, urgaa akka shittoo, firaaf tolaa, goota hoffolaa, milkaa'aa karooraa, beellama atoomaa, horaa maatii, horataa waatii, bulchaa biyyaa ta'i ilma kiyya. Ilma biyya jaallatu, kan bitaaf mirga ilaallatu, kan gorsa gorfamu, kan dursee argamu, qabaataa sooressa, arjaa dureessa, gargaaraa sabaa, abdii ilma namaa, lafee dhukaa, ilma dhugaa, damma taliilaa, wayaa jadiidaa, horataa abdii, qabaataa qalbii, abdataa rabbii ta'i yaa ilma koo jedhee abbaan ilma ofiitiin yeroo eebbisu.